Israa'eliin fuudhuu fedha Israa'el. Ni jirti bar dhalaa Israa'el hin jirti dhugaa rabbii guutuudhaan feetaa Itoophiyaatti gaaf takka taate. Ani chias hin goone namaaf hedduu. Ati bakka deemte hundatti arra booda du'aayii godhi. Bakka dalagaan kee du'aayiidha. Esh tole nan godha garuu gaaf takka beekta taariba deemu jira. Gizee sadi nu qabanii gad nu deebisa Yamanitti Suudii seennatti. Karaa afraffaa irratti atiin tun nama du'aayiin taatuufi natti fakkaattaati. Nu godhi naan jee bektee goonaanuma dabarre garuu dhugaa rabbii. Barboo annin beekaa baran nama akka laaleetiin namaan dubbisa. An nama akka kitaabattiin nama dubbisa. An amaluma kiyyatti xabiuma kiyyatti jechuudha. Xabiyaaf hin qaba. Kunoo saabni kiyya kana simattii kun ni beeka. Akka akkatti achi ilaaleetuman Amma ati akkatti achi amma ilaaleetuman Tumiyyoon bakka ni dubbisti kalaas du'aan ishii lafa buutu jeetuun. Harmti tap tap godha. Amma asirratti leenca du'aa gootee fichiisuu dandeessaati. Urjii baate geemni tuffee jira. Akkam akkam gootee kutte urjii. Ni dhufa. Inshaallah leenci sin dhufa. Leenca qofa miti riskii jaartillee hedduu akka atillee fuuta akka badhaasatti. Ani hedduun fedhu dilas hin taane abbaa diddamni akkas naa geesse hedduun barbaadu akka isaatii miti. Ati koo Oromoo guddoo Oromoo heddummeessuun barbaaddu moo? Ijoollee Nin nama barbaada jechuun akka isatti hedduu miti gaa innoon abbuma diddam 15 naaf geesse. Inni koo biyya addunyaa kanarraa kan fuudhin hin qabu bar hundarraa Rosa, fuudhee. dhaggeeffadhu kaayyoon irratti fuudhanii beektaami. Wamanee ustee Ee malaalee ee beeka sirriitti malee. Ani naaf geesse haga abbaa Mucaa diddamaa kee takka naa laale. mucaa keessan mee natti himi kaa maqaa dagatteerta moo? Kaasuunii fi kasan. Haa? Na akkasii miti. Yeroo isaa atuu irraanfatte fakkaata. An beekaa. Wallaahi na irraanfanne ati immoo jedhi. Eenyu ayyee yoo irraanfachuu Ati kami koo guyyaa san guyyee meeqa irra deebi'e Sahalii fi Suheyli hangafa kee akkamitti dagatta ati? Maqaa akkamii isa? Lakkuudha. Lakkuu lakkuu argata bar taraa duraatti. Eessarraan dhalee? Walloo. Ani immoo Israa'eliin fuudhuu fedha Israa'el. Ni jirti bar dhalaa Israa'el hin jirti dhugaa rabbii guutuudhaan feetaa Itoophiyaa hum jirti bar. Gadi kaa'uu fedha akkanatti hanga isaan gaasaa godhan. Hin tumtamoo. Ahlul kitaabii jira bar. Dhalaa Israa'el. Ahlul kitaabota jira dhalaa Israa'el warri Israa'el. Muslimaa. Nama ahlul kitaaba bara fuudhuu ni dandeessa har'a Islaama taate. Ikkoo Islaama isaanillee nama bar hin jirani bar warri Islaamni. Ay, dhiigaan Israa'el ta'anii tumamu. Islaamni jira isa bare. Ni jira, Yahudaa ee. ta'anii. Ee ni jira. Ni jira dhugaa miidiyaa kanarrattu argeen jiran. Alaabaa isaanii Innaa duuba duuba kaa'e. ilaalcha akkan qaban wanti Gaazaa kanaaf. Maal jaartiin Miskiina duraa dhugaa maali? warri islaamni miskiina nama rifachiisaniyyuu yeroo haasa'an dhugaa amma yeroo miidiyaa irra jiranii Mee nama tokko ni dura laala. haasawanii sila akka keenyaati akkana nuti hin goonu jedhan ummata yahudaa Aboo maal isaanuu haasa'u? jaallatan lubbuuf jiraatan malee. Ati Israa'el nama waliin fuutee beektaa Roza? Ah? Israa'el irratti illee nama waliin fuutaati. Qoy bale Jechuun Israa'el akkuma islaamni dhugatti jira gaaffii siireesii si baruka. gaafadha. Islaamonni Israa'el Israa'el keessa kan jiraatan Islaamni jechuudha. Dhumaatii Gaazaatti ta'aa jiru kanaaf isaan feedbaakii akkam wanni akkam kannan kawantii akkam kannan yaada akkam qaban. Yaadni isaan ibsanii fi dhugaa rabbii fi hin dhiisan malee Warra sodaa malee onneen isaanii akkuma islaamaa sanitti lafti. Isaan nu qeebalanii isaan bira jiraachuu jirraa jiranii akkuma ayidooloojii musliimoonni addunyaatti yaadan garte akkasii yaadan isaan. Warroonni amma hiriira ba'anii sagalee ta'anis yihudoonni garagaraa ni Warri meentaalitii akkanaa qabu ni jira. Nu nufitti nu siisaniiti bira qubanne jee yaadu. Eegaa. Jira jira. Ni jira. Ani koo nama waliin haasa'u arge beekte isaan Suuriyaa fi Israa'el waliin haasa'u arge. Nuti sila akka keenyaati nuti lubbuu teenyaaf jecha usna malee sila akka keenyaati akkana hin taane nuti seera Nabi Muhammadiin bulla malee seera akka isaan itti yaadan kanatti hin yaannu nuti isa laa ilaaha illallah santu onnee keenya keessa nu jira jedhan islaamni isaanii. Akka uummata kaaniiti miti. Fuunillee hin jirani garuu akkaataa itti isaan wal faggaran yeroo miidiyaa kanarra walitti dhufan ka uummanni silaa isaan deeggaru jechuudha. Ati koo biyya tee keessa teessee maal dalaganne jaanii bar uummata Falastiiniiti yeroo laayifii walitti argatanii waliin haasawan. Yoo dandeette maaliif keessan keessan jiraanne ree akkaataa isin nuti isin goone agartanii faa ja'an kan uummanni ka silaa onneen isaa sun sibiilaa san. Jarri kaan ammoo wallahi nama rifachiisaniyyuu inni islaama. Onneen isaanii akkuma shaadaa qaban sanidha dhugaa rabbii. Baay'ee jechuudha garaa laafu nuti jaalannee miti dandeenyee nuti koo islaamni waa xiqqoo siin jaan nuti islaamni waa xiqqoo kanaaf callisna malee feenee miti feenee callisnu jedhanii garaa nama nyaatu dhugaa rabbii. Waaw rabbi haa gargaaru isaan biras rabbi haa jiraatu. Rabbi biraa jiraatu waan uummata kanaa hedduu takka nama yaachisa. Yoom lee na garsiisuu lee biyya qofa takka namaatu waan gaafate. Lee chakku sagantaa kalee sanii irraanfanne yoo rabbi jaama sa'a 2 booda takka 3 booda sagantaa sanii deebina amma haga warroonni kalee piroomisa seenanis isiinis dalagaa maal akka uumachuu qabdu itti yaadee hojjaaniini hojii manaa sana hoggaa isiin fiddee dhufte warroota hojii jiran fa'aa jira waan ta'eef jecha warra isiidhaaf piroomisa seenan booda sa'a sanii walitti fiduudhaaf hin agasuu ijoollummaa hojii tattafadha jeeti malee sagantaa hin irraanfanne. Isinis reefu as jala turte hin deemin jechuun ture leerriya. Naaf shir booda dhabamin atilleen warra sirri jirtan taap taap godhaatii sheerri warra godhaa. Maaf hin taphadha malee booda sagantaatu jira sagantaa obboleessi keenya dhiqruu gargaarutu jira haadha ilmoodha. Kanaafuu haga isaan geessu jeetuma nama geema taphachuu jira malee taap taap wanni hin barbaadu kan isinirraa akka baaraan illee nama hunda bira dhaqu koppiliin godhaa. Isin galee sababa keessan nama bira gahee namni sun dhufee yoo gargaare isin illee su'aa waan ta'eef. Mee nama tokko bira laalaa namni tokko sun bira jiru. Magaan walloo yaa yaa galatuma warra ishee jirtan akkana jira. Lechaa koo mataa godhame. Saahiba isin lameen taphadhaa nin deema. Maal hin ta'e kutaa afaan haatu malee. Laa taphadhaa isin. Gaafii maalii isa zaahiraan koomantiin ol fiigu jirti gaafii ittiin barreessu qopheessitu godhaatuma barreessaa kaasa. إيش في يا أخي؟ في يا جدعان؟ Harkaanis taap taap godhaatuma sheer godhaa jedhin yoo taap taappii godhan beektee hin dhaqa nama hedduu bira. Yaa. Keessa naafillee taap taap naa godhame. Isiifillee taap taap godhame. Haa Abu Sahal. Yo yo yo. Abu Sahal wallahi.